Waa gaafii naa qabdu na gaafadha. Ayyee. Micoon tun yeroo gartee lubbuun baatu san achi jirtaati. Biraan jira, harka kiyya irratti lubbuun isii baate. Hayyee. Eeyyee. Isiin Mee hujirraa kaamera eega qabi. Kaamera biraa achi siqi. Obsi. Oziyaa Hayyee. kaamera achi biraa siqi. Okay. Isinitti mul'atu? Hayyee, amma ni mul'ata. Hin mul'atu. Hin mul'atu. Hin mul'atu. Hin mul'atu. Gadi yoo ifaan qaban mee. Yoo ifaan qaban. Hayyee, kalaas. Ani ammaa shamarran kan akka gaafattan shamarran kan silaa gaafachuu baane natti tola. Murteessaa waan gaafa nuuftu jira bara. Ni mul'ata kaameraan iyyee. Wanni haasaa oolmaa yookaan dhufanii Isii fardiif osoo hin taane Emiina. Namni kun manni kun mana dallaalaatii? Akkasi. Dhalate yaa. Hayyee. Eeyyee. Waan hundaafuu haaluma gaafadha. Maaliif jecha? Baay'ee Arraba baasu, arraba haqa Muraayi. Dhalaa si bira jirtu san nus diimne. jalaa kutu. Wacin ajiin itti fufaa jedhamu dhalaan wacin jee itti fufaa. Arraabni isiidhaa booda irratti shaadaa isa qabattee duute miyyoon. Arraanni isii ka booda arraanni isii har'a goggoge, anillee boru kiyya goggoguuf ta'a. Shaadaa isa qabatte, "Fu'aadee kiyya na qabi, siifi rabbi malee nama tokko hin qabu anas keessaayii" jette. Arraata isii ka boodaati karraa xumuraa san booda kalaaman kan zoonii muummee. Shakaraata seente. Shakaraata seente. Itti ruheen isii baate, obboleettii tiyya harka kiyya irra ruheen isii baate. Itti odoon irraan Ati warra dheessin anillee wajjin itti isaa wajjitti wareegameetiin hanga isiin dhiqee, harka kiyyaaniin dhiqee, hanga isii awwaalu takkatti anillee wajji wareegameetiin ragaa kana keessa daqiiqaa takka waan hin hafen qabu jechuudha. Hanga isiin boolla seentu takkatti ragaadhaaf guutuun jira jechuudha. Waan barbaadan na gaafadhaa, waan jira hundaa'u na gaafadhaa, biyyan kiyya kunoo dhala mana guutuu jira. Dhalaan tun nurraa baqatte, abbuu namichi qawwee fudhatee nu dhufu dhalaan guutuun nu dheessiti. Dhalaa nam sagal qofaatiitu isaa hojii qabrii san dhaqe. Isaan mataa isaatiin Maaliif suuti qawwee nama lamaa fudhatee itti dhufe. Reefka bira tetteessan ijee Maaliif qawwee qawwee fudhatee qabatee dhufe. Wanni dhufeef istiraadhaan Akkami irraa argee bahaan reefka sana? jedhin. Reefka nuutu yaame isa. Eenyutti hime Aakima reefka? geessina. Nuutu yaame, obboleessa keenya na dhaggeeffadhu gurra qalbiitiin. Nuti isin shakaraata seennaan itti bilbille namicha sawwaaxicha isatti isa ijoollee ergise isa ergutti itti bilbille, "Koottu," jennee, "Aakima nuu fidii, obboleessa kiyya rakkoo kanaan nu qabate nu koottu," jennee dabe. "Maallaqa waan feetu na gaafadhu, aakima naa fidii koottu," jeen. Gurbaan makiinaa qabatee mataa isaatiin nu dhufe. Hogguu dhufu miciyyoon ilaale. "Miciyyoon duutuudha, isin nama du'aa bira tetteessaniiti ana mushkilaa kaa'uudha as tetteessanii, kaa bahaa," jee. Isiin akkanaa jee, mootummattiin kana hin jenneen ni dide. Gurbaan irra dide hanga lubbuun yoo wareegamtutti, hanga isiin duunee ni gaggabdee ni jirti ni bayfatti hin kan nu jeensitti. "Hayi, ati nama du'aa bira teessee asitti mushkilaa na kaa'uu deemtaa miti, kayi bahi," jeen. Hin ba'u jeen. Dhaagguu inni akkana jedhanii dirqamsiisee ammaan tana makiinaa nu naqe, dirqamsiisee ammaan tana dirqama ni baatan, nama du'e biraas hin tetteessan nuun jee dirqamsiisee. Dhagguu nuti makiinaa seennu dhalaan taan nurraa baqatte, shurraa nu deemette. Nuti wajji bakkuma fedhee waa nu geessu jennee reefka sanii wajji makiina nu guuree gaara keessa nu geessee gaara keessa nu naqe obboleessa keessa. Bakki inni itti nu gannaqe san laam islaam hin jiru, ichi manni namaa tokko yookaan bakka namatti dhiyaattuu miti. Dhaqee geessee achi nu gannaqe. Akkam taanaa mala gaafanne ammaan tana kunoo bakka tana biyya tana isiniifin ayyamaa qottanii awwaaltan nuun jee. Boolla ni qottanii awwaaltanii waan tajaajilaa isiniif fide nuun jee qaallichi. If duuba garagalee akaafaa dijinoo kafana isii bishaan ittiin isin dhiynu achin nuu fide suudiin. Waan jira, waan har'aati, waan iji tiyyaan rabbi na garsiise, waan gurra kiyyaan rabbi na dhageessise, waaniin harka kiyyaan hojjedhe takkaan isin himu jiraan amma. Amma gaallichi bishaanii fi waa hunda nuu fidee dhufe. Hoggaa inni bishaan nuu fidee dhufu kanas inni qabrii nuti wal faraqatti nutis gargaaraadha, dhalaan maal waa qottii miti, silaahuu heera keessa dhalaan qabrii dhaytu hin jirtu, nuti dirqamnee qabrii dhaynee hanga tokko ifiifillee hojii qotaadha. Biyyee irraa darbaa isarraa biyyee fuudhaadha. Suudiin san nama tokko qabatee nu dhufe. Isaa wajji nam saddaanii mimma dhiirti. Qabri san wajji qotte har'a suudiin san. Isaa wajji qotte wal faraqatti nuti biyyee irraa darbaadha. Suudiin san wal faraqaa isaa wajji seenaadha. Mataa isaatiin qabri keessa oolee guyyaa guutuu keessa oolee itti asrii sa'a 10 miyyoo san awwaallee irraa galle obboleessa kiyya. Awwaan rabbiin ija tiyyaan na garsiise waan rabbiin duraan na Waan sii dabala. Gaafii sii dabala. Ayyee. Akkamiin Ayyee. dhukkubsatte? Dhukkubni sii. Akkasii miti dhukkubsatte na dhukkubaa jetteeti mana arabaatirraa guyyaan 2 odoo baatiidhaaf guyyaan 2 hafee mana arabaatirraa baate. Hoggaa nu bira dhuftu waa'ee dhukkuba isa waa'ee waan isii dhukkubaa takka hin agarre akkuma ijoollee kofaltee ijoolleedhaa wajji taphatte. Garuu na dhukkuba jette mana arabaatirraa dhufte wajji jirra. Osoon an as jiruu dhufte isiilleen dalagaarra. Ijoolleen dilli tun mana jirti. Ijoollee dilli tana tanuma dhiiftee biraa deemte itti deebite isiin maallaqa fudhattee dhufte. Kanaan maan tana miciyyoon takka ni qabamtee jedhaniin. Miciyyoo takka ta isiin hawaalaa irraa buufte ni qabamtee jedhaniin. Hogguu tana ala kanarra deddeemteeti akkana manarra achi siqxee itti nama kana dubbifti. Nama micoo nama dubbisaadha. Haasoytee garuu ija isiirraa gaddaan mul'ata. Ni gadditi garuu. Gaddaadhaa deddeemtee akkana namarraa achi fagaattee nama kana dubbisaadhaa nutti as deebite ammoo ittiin tun halkanii. Wayita deebitu tana qoreen na diree jette. Qoreen na diree Nasiimaa koo lilmee barbaadi koo qoree narraa baasii jetteen. Micoon tun qoree miila isiitirra barbaaddee dhabde amma lilmee fuutee itti dhayxee ifaaf mobaayilaa itti ibsitee qoree miila isiitirra barbaaddee dhabde qoreen qabdu zoonii teenya. Qoreen qabdu qoreen si dirte hin jirtu. Hayyee jenneeni amma ol dachaanee nagaumaan kofaltee taphattee rafte. Hogguu rafnu baaraydee gaggabde hirriiba takka gaggabdee bayfattee kalaas bishaan itti kanninee qurunful kannineef qurunful inni kanninaan fayyaan qabaa maaliif waan akkanaan akka kannitanii jetteeti lolte gizee sanillee. Hogguu isiin loltu hayyee lolli isiidhaa kana namni irra ilaale hin jiru itti dhiifneeti kalaas maaliif lolta namni kun dawaadha sii kanne dawaa akka ati taate agarree dawaa sii kannine jeeniiti itti dubbate Fu'aadeen kun. Maaliif loltaa namni kun dawaadha sii kanne ijoolleen tun maal si goote kana xixxaa je'eeni beeyte akkamitti eenyuun xixe an eenyu wajjiin wal dhabe namaa wajji wal dhabde naan jette Fu'aade maaliif akkana naan jette jetteeti loltee booche hogguu san. Amma zooniyaan lakki hammeenyaaf siin hin jenne ijoollee tanaan maaliif akkana jette jechumaafin siin je'e hayyee jeeniiti nu biraa bahee inni mana biraa tokko rafe nuti hirriiba dachaanee nagayaan bulle obboleessa kiyya amma. Bulle ganama nagaumaan kaate nagaumaan kofallee taphanne laaqana godhannee nyaanne oolle immoo guyyaa har'a galgalli nuu dhufe amma galgalli kun kan isiin ruhii isii baa'uu teessu galgalli kun gizee nuu dhufu ammaan tana ijoolleen ruuza affeellattee ruuza nyaannee ruuza kana nyaa ruuza kana naa qici jetteen miyyoo takkaan saanatti ruuza kana niin fedha laban irra naa buusi jetteen irra buuftee fi nyaatte Arruuza kanaas das hin jiru. Marqaa nu godhaa jetteen ijoolleedhaan. Ijoolleen mana guutuudha. Marqaa nu godhaa jette. Obboleessa kiyya sirri na dhaggeeffadhu. Itti fufi. Amma Dhaga'uu marqaa jiraatti hoo? Keenyaa itti fufi. Marqaa tana godhannee nuti nama hanga tokko nama afur moo nama shani harka kiyyaan anillee wajjin jira wajji nyaannee isii sanii wajji nyaannee taphannee kofallee taphannee rafne. Nillee waraabuu ni Kanaaf dandeenya. Waan ta'eef Kanaaf amma rafneemi hogguu rafnu tana hogguu gajjijjiirnu tana hirriiba keessa amma gaggabde isiin qaamni isii qiririrja kana gaggabdee lafaa utaalte. Hoggoo lafaa utaaltu Fu'aad yaa Fu'aadi an duutti hin jiraan an agartu Fu'aadee kiyya Dhalaa si Fu'aadi bira ni jirtu qabu. saniin us jiin obboleettii tiyya dhiifama eenyu maqaan kan kee usaa jiin hayyee itti fufi ati. Itti hafuuf achi ofiyaati. Akkasitti hirriiba keessaa utaalte ammaan tana yaa Fu'aadee yaa Fu'aadee an si malee na sii fi rabbi malee nama hin qabu Fu'aadee na qabi jettee namni tokko na hin qabini. Hanqanni hogguurraa bahu ganaa shakaraata seente wallaahi. As qabna achi bunna as bunna achi bunna shakaraata seente shakaraata san ittiin turre daqiiqaa 30 itti nayne ruheen isii ni baate miyyoo tana wallaahi. Wallaahi kaniin arrabni kiyya arraa tana yoon Dhiiga ni yoon qabdi. dubbii tana kijiba ide arraanni kiyya kunis akka isii sanii goggoguu danda'a. Wallaahi guyyaa hanqaan bulu rabbiin na beeka isii booda. Maqaan kee eenyudha ati dhiifama. Okay, dhiiga ni qabdi. Isaa Usmaanaan naan jedhan. Barreessaati ummaa. Barreessaati. Mee qoy Warra miicataati. Jireenyaaf warra miicataati. Ani garuu dhaloonni kiyya aanaa shanan kooluuti. Shanan kooloo. Shanan Qalbeessaa waan si kooloo. gaafate. Ayyee dhiiga ni qabdi. Dhiiga zarii hin qabdu Yeroo immoo san gizee yeroo shakaraa gaggabdu. waan takka hin qabdu wallaahi qulqulluu tana. Micoon tun Dhiiga hin duraanii qabdu gaggabdu. Yeroo Duraanii gaggabdu. Duraan ni Hin gaggabdi qabdu gaggaba sanii. gaggaba an gaggaba halkan san duraatiin halkan san halkan du'uu deemtu kanatti halkan aanu gaggabdee ni bayifattee halkan san duratti irratti nagarran zoonii irratti gaggaba. Qalbeessaa hayyee ogguu tokko obsa naa Guyyaa qabaadhaa ogguu keessaa tokko. dhufe Ani viidiyoo ana bira jirtu jira qalbeessaa isin erguu Mee kan Nasiima. danda'a. Viidiyoon sun Qoy viidiyoon qoy suni akkasuma dhiiga. qabi dura haasawa adda addaa fuuna obsi. Hayya. Obsi Fooziyaa Fooziyaa obsi. Waan si bira jiru akkasuma naa qabi. Mee Nasiimaa naa yaami. Nama Nasiimaa jedhamu naa yaami si bira. Nasiimaa asirti mee. Yaami. Yaami defi. Sah. Salaam alaikum. Nasiimaa ati ta qoree irraa baafteemi? Waalaikum salaam warahmatullahi. Qoraan irraan baasnee gochi nagarra yaani miila irra hin jirtu miila irratti waa takka nagarra bara. Irra laaleetiin dhabi. Qoree naa yaamittee si hammatte? Kottu lilmeen akkanii naan jette qoreedhaan na dire ala kanatti maaliif zaatan alala baate naan aluma beetiin ol deebi'e akkana isin cuquteetumaan as deebi'e kottu qoreen lilmeen akkanii naan jette. Lilmee fuudhatiin itti kannee bakka yaani lilmee qoree gizeen irra laalus waa takka nagarra. Okay, halkan keessa gisee lolloltu sani hoggu isin nama wajji walitti kaatu warri mana dallaalaa keessatti egaa namni hoggu isin wal loltu san namni wal loltee namni dhahee ni jira isin keessa takka dhalaas ta'e dhiiraas ta'e. Namaanuu walin lalle eenyuun wal lalle diram tokko walin lalle bileessa. Wal hin lolle. Wanni immoo ummaan jette tun akka Namaanuu walin lalle. Nasiima. Obsi demiin obsi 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 demiin demiin dhiisi. Nam tokko wajji wal hin lolle. Qalbeessaa asirra jira dhaabbannu. Nam tokko Officer walin lalle qalbeessaa ani siinaa lola qabdu nagarre bas yaanii foolii isiidha obbo miyyoo obboleessa isiidhaatiif karaa kana dhufuura jira santuu qabame jetti. Bas ani jechi yaanii Kaameraa gadi irraa achi siqi. Kaameraa achi siqi. Kaameraa irraa achi siqi mee. Namni eessa mee nama akka reefu taraa tokko deebisaa kaameraa eessa jira mee gurbaan? Gurbaa kun olaa. Hayya isii gaafa dha amma Okay, isuma hayyee. gaafa itti dhufeeti. Ayyee gaafuma ta'e itti fufna ayyee. Mucayyoo lola tokkollee hin qabdu jechuudha. Haadha. Isuma deebise nasii uuman nu deebise nasii uuman nu Yaanii deebise. isiin aarri isiin qabdu kaniin ani irra dhagee bakka miyyoo obboleessa isiidhaatiitu karaa kana dhufuudha jira santu qabameedha bakka yaanii wanni quba qabnu fuula isiidhaati irraa gaddaa mul'ate yeroo san gahitu. Saniif ala deddeemtee alaa namaan haasoytu nama isiin haasoytuun Okay. illee hin beeku. Okay, nama isiin haasawittuun waan qabduuti. Egaa anis bakka wanni ni an dhagee bakka na dhuftee kottuuti ililmee naa barbaadi na fidii jette maatu miila keessa si.